Akkam jirtan daawwattoota keenyaa kun qophiif toomaa torbaanitti qindaa'een yeroo kana dhiyaatudha. Qophiif toomaa dhaatiin obbo Qaasim Galgaluu koomishinara bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaa wajjin turra. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Koomishinara bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaa obbo Qaasim Galgaluu gaafilee qophiif toomaatiif siin geessuudhaaf qophoofneef deebinuu kennuudhaaf eeyyamoo ta'uu keessaniin turaan dursinee maqaa daawwattootaatiin hedduu siin galateeffanna. Mee gara gaafiif deebii kennaatti kan ce'uudhaafi koomishinni bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaa kaayyoo ittiin hundeeffame gama hojiirra oolchuutiin hojiin hojjechaatiin tureefi bu'aan hanga ammaatti galmeessaatiin jiru mee gabaabbinaan maal fakkaata achirraati akaanu? Bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaa hundaa'eef inni guddaan sirreeffamtoota seeraa ajaja mana murtiitiin dhufan simachuu tursiisuu yeroo murtii kenname san keessatti akka turanii bahan gochuu osoo hin bahiniin dura ammoo achi keessatti sirreeffamanii lammii oomishaa ta'anii akka bahan gochuu kanammoo galmaan ga'uudhaafi toora xiyyeeffannoo qabnu gara sadii qabna. Toora xiyyeeffannoo sadii tokko eegumsa cimsuudha. Eegumsa manneen sirreessaa keessatti cimsuudha nageenya akka jiraatu nageenya amansiisaan achuma keessattis akka jiraatu gochuudha. Nama baay'eetu bakka tokko taa'a waan ta'eef uummata xiqqoodhaanis yeroo dhaban gaarii waan hin taaneef isa isaan irratti hojjechuu bu'uun ammoo mirga isaanii kabajuudhaan mirga isaanii eeguudhaan mirga isaanii eeguu yeroo jennu nyaata iddoo ciisichaa. Mana ciisichaa iddoo qulqulluu jechuudha. Akkasumas ammoo iyyannoowwan adda addaa dhiyaatu isaan dhiyeeffatanis simachuudhaan keessummeessuu ogummaa adda addaa irrattis hirmaachisuudhaan haalli ittiin sirraan gochuu wanta adda addaa uumanii keessattuu wanti inni barbaachiseef inni guddaan manni sirreessaa iddoo itti sirreeffamanidha. Sirraa'ee gara hawaasatti yeroo makamu dogongora duraan raawwate san keessaa barate akka. Hawaasatti makamu gochuu waan ta'eef kanarratti xiyyeeffatame kan hojjetamaa jirudha. Ragaaleen tokko tokko akka dhugoomsanitti sirreeffamtoonni seeraa gama sirreessuutiin hojiin hojjetame hanga hidamee miti quubsaa miti wanta jedhutu ka'a yaada jedhutu ka'a komii jedhutu dhagaama bal'inaan jechuudha hawaasa keessatti kanarratti maal jettu? Akkaataa barbaadame san irraan hin geenye. Akkuma jedhame jechuudha sirriidha. Katan barbaadame jechuun waa baay'ee gaafata. Fakkeenyaaf hubannoo adda addaa uumuudhaaf ogeessota adda addaa gaafata achi keessatti ogeessota adda addaa kan saayikoolojiidhaan yookiin ammoo xiinsammuudhaan nama barate rakkoo isaan guyya guyyaatti qunnamuu fi rakkoo isaan hawaasa keessatti uumanii dhufan san tasgabbeesse isa san sirreessuudhaaf kan hojjetu gaafata. Isa san olaalle manneen sirreessaa baay'een haa qabaatanii darbee haa qabaatan malee gahaa miti humni namaa jiru. Fakkeenyaaf amma Oromiyaa keessaa manneen sirreessaa gara 36 jira. Manneen sirreessaa 36 kana keessatti hojjummaanni seeraan koomishinii bulchiinsa manneen sirreessaatiif kenname kun hangam hojiirra ooleenis gaafii birooti. Amma kanaaf maalidhaa hawaasa keessatti bal'inaan wanti ka'u obbo Qaasim sirreeffamtoonni seeraa kun baay'eewwan isaanii jechaadha. Manneen sirreessaa keessa turanii wayitti achi ba'anitti inumaayyuu amala kan biroo horatanii ba'u kan sirreeffamanii ba'an akkuma jiru ta'ee jechaadha. Irra caalaa ammoo kan amala biroo horatanii yookaan fudhatanii ba'u muuxannoo biraa gonfatanii ba'u yaada jedhutu ka'a. Kanarratti maal jettu isin? Yaadni ka'ee akkuma jirutti ta'e garuu yeroo irratti fooyya'aa kan dhufedha. Dur akkatti yaadamu. Mana sirreessaa inni jedhamu matamti isaatu hiikoo biraa qaba. Mana sirreessaa kan jedhamu dur irraa jechuudha yeroo yaadamu. Namni akkaataa namni itti yaadu matamti isaa ilaalchumti mana sirreessaadhaaf jiru iddoo badii, iddoo namni ittiin sirroofne, iddoo mana karchalleefa jedhamee, iddoo mirgi namaafaa itti dhiibamu jedhamee haalli itti ilaallamaa dhufetu jira dur irraa kaasa jechuudha. Kun hin jijjiiramne hawaasa keessattis hojii hojjetamuu qabu baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf. Isa kana sirreessuudhaaf hojii hojjetamaa jiru maalidha? Tokkoffaa kan beekamuu qabu qaamolee adda addaa wajjin qindaa'uudhaan mana sirreessaa qofa. Qindoominni gaamolee adda addaa akkuma jirutti ta'ee jechaadha.
dhimmoota waliigalaa heera mootummaa irraa isaa kaanu hojiin achi keessatti hojjetamu baay'ee ta'uu danda'a. Dhimmooti waliigalaa heera mootummaa keessatti keessumattu mirgi sabummaarraa jechaadha. Lammii kamiyyuu akka eeggamu dhimmootiin dhimmoota kanarratti xiyyeeffachuudhaan heera mootummaatiin tumaman bulchiinsa manneen sirreessaa keessatti hangamu jirra oolan hin jira jechaadha. Kanaaf maayidhaa ragaan akka bal'inaan ka'utti hawaasa irraa namootiin achiidhamanii baanetti wanti jedhanii akkuma weellisaan jedhatti mannidhaa achi qii as qii hin qabu jedhee akkuma weellisaan tokko weellisatti yaada akkasitti jira jechaadha. Achi keessatti dhimmoonni mirga namoomaa eeganii heera mootummaatiin bal'inaan kaayamanii hojiirra oolaa hin jiranii yaada jedhutu ka'a. Kanarratti iftoomni jiru maayidha jechuu barbaade. Asirratti wanti hubatamu qabu. Manni sirreessaa keenya akka durii sanitti hin jiru. Dur akkas ture. Bakkee itti namni dhiitamu, bakkee ciisi, ndoo maal jedhama, yeroo tokko tokko maaltu jedhama, iddoo qilleensallee itti argachuu hin dandeenye, iddoo mirgi namaatti dararamu jedhamee haala saniin yaadama ture. Qabatamaadhaanis dur akkas ture. Amma garuu qabatamaadhaan kan jiru tokko namni iddoo mana sirreessaa yeroo galu inni guddaan tokko iddoo ciisichaati. Namni kan kaasuuf jechuudha. Iddoo ciisichaa kana mijeessuudhaaf piroojektii adda addaa ijaaruudhaan manneen gaarii ta'an kan amma qilleensa galchuu danda'an bakkee ciisichaa jechuudha. Isa inni guddaan mirga dhala namaatiif murteessaan iddoo itti ciiftu, iddoo gaditti baatee waa laaltu, iddoo qilleensatti argattu. Kun yoo hin jiraatin namni qilleensa kan hin arganne yoo ta'e maal ta'a jechuudha? Baay'ee dararama. Dur iddoo muraasa wayiitti gadhamtee bakka tokko tokkotti maal jedhaa addunyaan kunuusi gahe jedhamee faa lafa jala fa'atti yeroo itti armaan dura hojjetamutu ture dur jechuudha. Amma immoo haala amma keessa jiruun ammoo lafa iddoo bal'aa bakka dhiphina yoo jiraate illee ammoo mijeessuudhaan lafa gaafachuudhaan bakka haaraa itti ijaaruudhaan. Fakkeenyaaf piroojektoota babal'isuudhaan. Akkuma jirutti ta'anii jechaadha. Qajeeltoowwan mirga dhala namaa. Mirga namoomaa kunniin garuu bifa eeggamaniin ta'uu qabaadha. Bakka tokkotti baay'ee walitti ukkaamaniiti hin jiru. Isaan manneen sirreessaa tokko tokko amma Adaamaa keessa jiran ilaaluun ni danda'ama. Magaalota kanneen biroo kan akka Baalee Roobeettis ilaaluun ni danda'ama. Kanneen birootis maqaa dhahuun ni danda'ama. Maaliif kan jiru hin ka'a. Kana fooyyessummaaleef dadhaame. Hojjimaan silaa itti gaafatamummaan aangoon seeraanii bulchiinsa manneen sirreessaatiif kenname kanneen keessaa. Furuu akka danda'uu fi yaada jedhutu ka'a. Kanaaf ka'a waan ta'eef maal jettu isin koomishinara? Kanarratti sirriidha. Dhiphinni jira. Iddoo dhiphinni iddoo ciisichaa jira. Isa ammoo yeroo irratti fooyya'aati jira. Amma baranumaayyuu kan piroojektii mootummaan bal'inaan qabate akkuma jirutti ta'e sirreeffama seeraa wajjin ta'uudhaan baajituma xiqqoo jirtuunis godina gara 8 irratti jechuudha mana haaraa bakkee akkasii san itti dhiphinni baay'atu san irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Manni haaraa ijaaramee akka hojiirra oolu godhamaa jira. Bakkee amma akka Adaamaa jettan kana bakkee akka amma Baalee jedhamee ka'e kanarrattis manni haaraa ijaaramee haala mijataa ta'een jira. Rakkoon achi amma Baalee jiru naannoo mana fincaaniitti wal qabatee rakkoo jiruudha malee mana haaraa kan baay'ee mijataa ta'etu jira. Kan Shawaa Bahaa Adaamaa kanarratti jiru ammoo dhiphinnatu jira. Namni baay'atee dhiphinnatu jira. Isa ammoo firuudhaaf ammoo piroojektiin bal'aan asumatti jechuudha. Kan akkuma biyyaatittuu fakkeenya gaarii ta'uu danda'u ijaaramaati jira jechuudha. Kanaaf yoo lachuu yeroo namni baay'atu dhiphinnaa jira. Iddoo dhiphinnaa kanarraa ka'ee namni haalli itti walitti siqee ciisutu jira. Yeroo tokko tokko ammoo yeroo rakkatutu jira. Isa sana jala jalaan hiikaa uummatallee qindeessaa, sirreessaa, mana haaraa ijaaraa. Amma sulaallamee piroojektii tokko tokko sulaaltanii piroojektii gaarii ta'e kan qilleensa illee galchuu danda'u. Kan iddoo baay'ee namaafis mijataa ta'e siree isaa wajjin haalli ittiin hojjetamaa jiru jechuudha. Rakkoo kanarraa kaane jechuudha. Rakkoo amma hawaasni kaasu kana sirreessuudhaaf jennee haalli ittiin hojjetamaa jiru jira jechuudha. Kanaaf kan hawaasni kaasu dhiphinna iddootti wal qabatee rakkootu jira jedhamee ka'u kun sirriidha. Isa sana ammoo dhawaataan sirreessaa irratti xiyyeeffanne naannoo ciisichaa kanarratti. Inumaayyuu bara kana maal godhaati jirra? Ciisicha qofa mana qofa ijaaruu sun taan siree wajjin siree sibiilaa keessattuu amma. Firaasha wajjin firaasha kunoo cidii kana yeroo galchitu maalidha? Nyaata adda addaatiitu keessa gala. Nyaata to'aan waan akkasii kanneentu keessa gala. Kun ammoo ciisee rafuu hin danda'u. Hin nyaatamu. Kun ammoo maal ta'a jechuudha? Mirga dhala namaa kan jennu san bu'uuraan diiga jechuudha. Isa ammoo balleessuudhaaf
بفادات يفنن بكيرا كانت امو كوليجوت ادداد بسودان حالتين وان سان سريسودا في حجتا جيرو جيرايچو كامبرو بروجيكتوني قبتنا كوماجوت تا ايتشارا غودتوتين وغا كور سديتي غديو كان موتين وغا كور سديتي غدي ادونت سريفمن غادانت بكمراس قفتي لك انجيرني ادو وانجي دوغلي وانا كانا كنجيتشارا بكم غودتوني وابلي سنت سريفمنتي عمل ساني سريفم غدندام بكبروم ستارغتني جدوغلي سكانا كنين ببدن كونمو نموتا عمري سانيتي ولينجين وجين بكتوكوتي داماتي انجيرو يو كان سريفاماتي انجيرو كومي جينو كا واسكي حساب ننجيتشارا كومالي فرمو دداوي كونسي مالي داول كباتا ركوما دنديتي باجيتا ولكباتي واسريسوتين ولكباتي جلجلا تاواتا تاواتا ركودران كيساتوريتو بالداوانت افيتشو توكو اكومودي غلطو ادون تشيسن ادون مالتان ادون غديباتي درين رتونو غوتو ولكباتي وانت زراتو قبو وانت رتتي يفاتم هجتا ماروجيرا ارغني تاسفاي بودامو مالي تدوفتايتشو دا درغغو تبلسيتو تجداماني وغا كوتش سديتي غد اسا قفاميت هيرلي سيرلي كانكاو جوليا موغا كوتشاني غديله كوقتلالمو قبودا وغا كوتشاني غدي تاني وري دفانتو جيره وغا كوتافور وغا كوتسدي وغا كوتلم وريتا انتو جيره اسانيف ام ادامارت كوبت اكا اورميات ورا كوتشاني غديسن ادامارت حالي ميجتي حالتي دفا ني كوقتلالمو قبا سمو ساني تو تزرتو قبا كوقتيچو دجره كانيچو ورمو وغا كوتشاني اولي هنغا وغا كوتسديتي جيرنمو اكا سيرا يكاتتي ولالو يا ورا عمرين ساعتي قفوي يقو يدميت كاللالم ورا بيكتو تا ورا غودو سانيت ولتفيدو صوباتي ورا تقفوي يقو يدميت لالم يرو بديسرا ودان اكاتو مسنين بديني ساني اللي حالتي لالمو تجير حالتين كوبات لالمو تجير كان دائما وغا كوتشاني غدي سنين ارا كوغا كوتسديتي غدي جيروسن اللي كوبات لالم حالا كان انا مو غورماي راي مننه سريسا هوند براتو جن اتديما ماتي كنجرو فكينيا في دوغلا غرا افريشن رتما يالي داف وجتما تيرچو فكينيا شاشمن رت اسلا رتس اسي ادامتس كوبت بهيتي جرا ريبي امو هررك بهرتس كوبت حالسنين حالتين ادام باسا جيرو جرا جيم رتس حالتين وجتما جيرو تيرا كون يون سرتين حالا كان وليت ماكتي دينزسو داف اندندام وعمل الدداق وانت افنا موت غودا في اي باك سنت يفنو ارغچو دا ما يدا فنو ارغته وجتما يفنو ارغچو انت قبو في كسمتو بلستو تا كنجره ما يكونين غودتو نو كان درغون عمر انسانو غكرو سديتي غدي جيرن غودتو تا ينوتي بلستو تا ينوتي با ان قبو واسكي سنتشال يرو الددات با ان قبو سو بي الددات نسمون كون ريف لا فارو فاجر وانت يا نموت ادداك سغلي بالي صافو موسى تلموت موطات ايچارا كنراك اي نموتين كما كان سلا بروم سكن نمو في قبو في برچو قبنس لاكوف ثاني حواسك يستولكا تاريتي كنفانا با ان قبن كنفانا ولسمسي سودان تي فنوني دمي كنافكن نمي لا فارا يارجوتكو حواسك يستتچار كوتانا واساكون قامنا واساكون كيسمتو ريف لفاضو فاتنجرا قلتارا بلسا ددا بلسين يمو ركوا ددات فسات لموتي بكتوكوت سلا كونون فامي غمطين سموتين ساتو غما دداتين برتي ركوس ايررا بلسا سنر حالتين ديبو قبو اومو قبا يادا اوغاجي دورا كودان هواسني كوماتا كنافي كوميشن كيسن كنافتريتي فوندرستانان تيفنو اكامي كنيرا سريدا وانت كيكون هواسني كانكاسو سريدا اوسما كيسا نمنسي سري فامي كان بو هدو تجرا وانت اف كسر تبي كو انت اف حال لتك اللي سري دا نولي كان رتت ايه فاني سري وان انتان في چودا جلقا برا دورا اكمولي غلط مني سري سا كنجي سري سو داف حال اجار سا حال تاوم سا لفو موجيو القبطة حال نمني تي بحي دو تي كلين سارغت اومو داف وجيو جتما روبات لالا دبلتا نمو مالتو قدما تجرا دائماني وغا كودا شاني غدي جرانيس من مرتوجينيس تامي حالتين
ajajero kennanisit iyefannaadhaan itti kubat haalittiin calqamne jira jechuudha. Deebi'ee ammoo akkuma jedhame balleessitoota dargaggoota balleessitoota jedhamanii waggaa 18 gadi jiranis kubatti achuma keessa ta'e haalli itti iddoo itti seenan haala ittiin mooraadhaan addaan itti baasuudhaaf hojjetamaa jiru jira jechuudha. Isa kana babal'isuudha kan immoo hojjechuu qabnu fuulduraaf irratti xiyyeeffanne baranas karooraan qabanne itti hojjetaa jirra waan ta'eef dhugaadha kanarratti yoon hojjetin namni sirratu hin danda'u. Nama kan sirreessituu irratti akkaataa amala isaatiin akkaataa umurii isaatiin akkaataa umurii isaatiin qabdee ittiin deemin rakkoo ta'a waan ta'eef nullee kana sirreessuudhaafi rakkoo amma qaawa jiru kana sirreessuudhaaf kan itti deemaa jiru ta'uusaa ibsuun barbaada. Manneen sirreessaa hedduun isaanii magaalota walakkaa keessatti argamu. Kunimmoo pilaanii magaalotaa faana walitti simu. Pilaanii magaalotaa maal jedhaa? Innumaayyuu seeraan kan ta'e ragaan tokko tokko akka dhugoomsutti silaa manneen murteetti dhiyaatanii manneen sirreessaa kunniin ijaaramuu qabu yaada jedhutu ka'a waan ta'eef osoo qarree magaalotaa irratti ta'e bakka tokko tokkotti dhugaadha magaalota itti dhufe manneen sirreessaa sanatti. Kana faana immoo karoorri bulchiinsa manneen sirreessaatis abdee ta'aa deemuu qaba haaromaa deemuu qaba yaada jedhutu ka'a hawaasa keessatti jechuudha. Maayidhaafuu bakka tokko tokkotti rakkootu mudataa hin jira. Manneen murteetii fi manneen sirreessaa irraa fagaachuu irraan kan ka'e rakkootu mudataa hin jira jechaadha. Lubbuun namaa saala ittiin darbee darbaat hin jiru ni mudata waan ta'eef kanarratti iftoomni jiru maalidha? Asirratti akkuma jedhame ijaarumsi isaa durirraa kan ijaarame waan ta'eef sirriitti itti xiyyeeffatame haala amma jedhamu kana isa qofaa miti mana murtii qofa sun taana. Guyyaa guyyaadhaan kan wal qunnamnu mana murtii tokko mana murtiiti kan biraa ammoo hospitaala bakkee iddoo tajaajila fayyaa namni itti argatu achitti argachuun akkuma jirutti ta'e yeroo namni dhibame dafte geessuudhaaf kan si gargaaru naannoo sanitti dhiyaachuu dhiyaatee ijaaramuu qaba tureedha. Tokko tokko haala gaariidhaan akkasitti deemamaa jira warra amma ijaaramuuf deemu kanneen haala saniin yeroo tokko tokko maalidhaa tokko durfamee ijaarameeti manni murtii fa'a ijaarame hospitaalli fa'a ijaarame. Iddoo sanii lafa dhabda jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan hamma danda'amaatti haala itti dhiyaachuu danda'uun lallamaatti bulchiinsa magaalaa wajjin ta'uudhaan bulchoota godinaalee wajjin ta'uudhaan haala ittiin lallamee bifa haaraatiin ijaaramuuf deemu jira. Fakkeenyaaf mana sirreessaa Booranaa irratti yoo ilaalamu jidduudha. Jidduu magaalaa jidduu keessa jira. Iddoomti ishiitu xiqqoodha. Namni haalli ittiin gadi ba'ee waa ilaalu waa qilleensa argatu hin jiru. Mana seenaa manaa baha rakkoodha gadadoodha jechuudha kun sirrii miti. Isa kana sirreessuudhaaf maal godhaatu jira achii baasne bakka biraatitti daarii magaalaa irratti haala ittiin deemamaa jiru. Yeroo akkasitti deemnu ammoo manni murtii ho'aa achi jiraa cinaasa hin jiraa jettee ilaaltu hin jiraachuu dhiisuu danda'a lafaa wal qabata durfamee kan qabate wajjin. Silaa akka ta'uu qabu yeroo kennamu yeroo mana murtiitiif kennamu. Yeroo naannoo hospitaala fa'aaf kennamu mana sirreessaatiifis akkam ta'a jedhamee jala deemamee haala saniin qaama adda addaa amansiisanii haala saniin haalli itti fudhatamu hojjetamuu qaba. Haala kanaan amma itti deemamaa jira. Duraan ammoo bifa bittinnaadhaan jira. Kana qofa osoo hin taane waajjiraaleen adda addaa olaaltu kan walitti dhiyaachuu qaban hojiidhaan walitti dhufuu qaban. Fakkeenyaaf akka amma waajjira haqaa olaaltu waajjira poolisii olaaltu hojiin isaanii tokko. Garuu bittinnaaniitti kan jiran ilaaltu walitti dhiyeenya baay'een qaban. Akkasuma kunillee ilaalchi akkasii kun waan jiruuf namni iddoo wayiitiitti yeroo waajjira tokko deemu kamtu isa faanaa dhufa. Isa wajjin kan deemu kam jedhamee haala sanii hojjetamaa waan hin turreef bifa bittinnaa'eedhaan kan jiru. Inni guddaan ammoo rakkoo ta'ee kan jiru isa haala adda addaa uumtee lee gara mana murtii geessuu hin dandeessaa gara hospitaalaa geessuu hin dandeessaa. Inni guddaan rakkoo kan ta'aa jiru ammoo iddoo dhiphoo keessatti jiddugala magaalaa keessatti. Yeroo akkasitti manni sirreessaa taa'u rakkoo adda addaaf balfa adda addaatiifis saaxilama waan ta'eef isa san sirreessuudhaaf hojjechaa jiru ta'uu isaa. Qulqullinni manneen sirreessaa ammoo iddoo hedduutti baay'ee sadarkaa yaachisaa argeera. Kun immoo faalama naannoo faana wal qabatee rakkoo guddaa dhaqqabsiisuu irratti argama. Maaliif sirreessuu dadhabee bulchiinsa manneen sirreessaa komishiniin bulchiinsa manneen sirreessaa Oromiyaa dhimma kana? Sirriidhaa shawaabaatis baales. Booranas rakkootu jira. Rakkoo kana garuu maaliin sirreessaati jirra? Bu'uuraansi akka sirratu godhaati jirra. Fakkeenyaaf mootummaa amansiisuudhaan kan shawaa baasan as keessa akka bahu godhamee piroojektii haaraa ijaaramaati jira jechuudha. Waggaa tokko keessatti xumuramuu kan danda'u.
hala gari dan bifa data ina ko biya te tukan injirechu wahan gari kan ta yechu bale ratte sero era rakko gudda ta et balfa dadda chike sabawdan halittini rakko gudda te tijira in rakko nisa magalat ke sajirachu sunta lafti sabal dada mijeta da akkata mana finchani san itito atan bifa ratin jaru da amma yesu da buda walqata rohunda magala nuwa sitti diyatef rohunda mana sirresa qaritti bafna yechu indandam amma yesu gafata wontisun akkata tiqabinsa sa amma yesu gafata kana mo malgone basi gudda bafatu kan nama gafatu dabata mitmutum makan te icrc kanje da mu gafanne baranuma amma ro amma kan hojjeta mate yechu da bifa amma yatin rakkosan rakko bulchin sagari na no sanita etira hawas ni ro baie kin kasa ti gadiba wante tugalle rakko bulchin sagari cemata eje esasan hambisu daf amma ro amma kan hojjeta me hojini sa calqaba me hojjeta ma kan jiru be rakkosan bu uran nim fura jennet yan ba boran ratis kam duran ka secho da jiddu won jira sirrefa ma fu mi jeta amti echo da gadiba e bakken to no jeni jiru isalle turu madarbe kana left kidna me ak hojjetam halim jeesenet hojjetaati jiraachu da kanaf eddo ba ira ku gudda ka manratte tiye fanne hojjetaati jira ha ka nawas ne ka sulle sirida nulle amu kana sirresu da fi putanno da hojjet sirrefama amanama yechon mal jechu da sirrefama amanama namota tuttibas dugungura yechu da wonte kasisu kun amanama miti yechu gafata kun ammo namota addam basu namota je tokko lalu dabu sirrefaman seera kamiyyu yero nubira dufu ije tokko lalu dabu rangafata irraqait amanama yechu dan okim sensum tike naychu ala daddatin kun amanama da kun amanama miti jede farajju danga kun ammo buuran rakko ilalchat rakko ilalche cemare sirrefaman seera kamiyyu akmu duran kas kayo sirre man sirresa kuni aje jamana murtitin namota dufan sirrefamto ta dufan tursisu dan gudda yirot murtaizan tursisu da yirot tursiftamu murgasa idde tursifta kanaf kan amanama da yitte halittin baste dida ulchitun jiru yechu kanarra kamet amanama da kanje da me farajame tirot gafattu amanama da amanama kanje dam hundu akka amanama titilalu achumat egu qabda amma manne sirresa oromiya ke satti kanotta ajirare commissioner qasim amma yiroma kana kan taajiru rakko kana ganna ke sirritilalle tijira sirti tintala lege ke sinilalle tijira namota basun kun hala daddatin biro harum salle badinna kaet qapti gudda tokota et lallamate ture manasiresa wujisa manasiresa kan komachi sukesa kan hawasnille komachi sukesa tokko amana ma dajedani faddatin laludan hallina moni tokko bahani tokko ammo bahani ala turan ero addadda ka atetur isasan hambisu da firatto jetame tintal geggefame ero amma kan irratto jetamaati lecho qawa qawa krasa sabduma qawa hujimata idam ko madde krasa sabdumaati amma eddo setille amma commissioni kanatti gruftan sille ero murasa tariti rakon hidde gad fageffate commissioni bilci samanestressa kana ke sature rakon ijonto ko kana waasna batnan am hangamati le ko machatin kanjiru kana yero to kottika jijiram fayidame e gamul le yobate batnan waayin sirrefama amanam akuni double standard te yera logi umejira ichara logi hama umejira kun mo sera wonta be kamti qabumti rakko gudda wal dofsi satin waasni kan batnan komata ngari gari na chuma kesa tay daldalata amanama ta usatin huji sa ala jirulle akuma durit bashandane tuma gaggeesa maati isaas daqee laalaatiin deebi'a adaamarratti fakkeenyaaf tokko hidhame finfinnes daqee maati isaas laalee daldala isaas laalee alattiin deebi'u hin jira jechaara achumaan ka badee achi buutee isaa dhaabamellee hin jira ragaaleen tokko tokko kan dhugaan akka dhugoomsanitti jechaara kanaaf dhimmi kun rakkoo guddaa uumaati hin jira haarumsaan booda kanarratti hojiin hojjetameef bu'aan argame ammas quubsaa miti jechaati hin jira hawaasni maal yaaddaniirtu nu kan yaadne tokko bu'uuraan rakkoolee san addaan baasneeti jira yeroo dhufe dhiyoo ta'usi akka dhumne rakkoo kana duraani san biiroo haqa keessa waan tureef nan beeka rakkoo kana sirritti xiinxallinee addaan baasnee akkamitti kan jedhu laalleerra tokko sababoota namni gadi bahuun san salphisuudha sababoota wanti amma kallattiidhaan itti deemamee hojjetamaa jiru hojiirra oolee jiru jechuudha isaa amman fooyyee fide kan jedhu laalla jechuudha
sababoonni tokko baankii deemaa kan jedhu sababa. Isa warra baankii wajjin dubbatame akka achitti dhufanii tajaajila argatan godhamaatu jira. Kan biraa bakka bu'ummaadhaaf ba'a. Bakka bu'ummaa jechuun abbaa langaa bira dhaqee bakka bu'ummaa sirriidha. Mirga qabaa yeroo hidhamu namni tokko maatii qabaa waan sochoosaa ture san seerumaan kan eeyyame waan ta'eef bakka bu'aadhaan wanti inni sochoosaa ture san deemamuu qaba. Isa san godha jedhee ba'a duraan. Isa san ammoo xiinxallee ilaallee ganuma kana keessa jechuudha yeroo karoora raawwannu jechuudha naannoo fulbaanarraa kaasee maal goone jechuudha abbaa langaa wajjin abbaa langaa achi dhufee achumatti tajaajila san akka kennu godhamaatu jira. Ammas ka maallaqa qabu manneen sirreessaa keessatti moggaasa biraatiinis haa ta'u waan biraatiinis haa ta'u akkuma barbaade ta'a maallaqa isaatiin waan jedhamutu jira. Kun immoo rakkoo bulchiinsa gaariitiifi caasaa achi keessa jiru saaxilu baasee jira waan jedhamutu kaa'echaadha. Amanama jedhamee gadi lakkifame achumaan badee kaafe hedduutu jira. Ragaan arganne akka hubachiisutti achumaan badee kaafeetu jiraachuu isaati baay'een akka kaasanitti. Kana hojjettoonnummaa nuyi achi keessa jiran hojjettoonnummaa achi keessa jiran kan badhinnaan komatu. Hojjettoonnummaan keessa achi kana badhinnaan komatu waan ta'eef kanarratti tarkaanfiin quubsaan hin fudhatamnes ni jechaa jira hawaasni waan ta'eef maali falli kanaa? Falli kanaa kan ta'u tokko hoggansarraa kan ka'udha. Hoggansi naannoo sana jiru tokko rakkoo ilaalchaa qabu kan akka sirreessu gochuudha. Inni hojjetamaatu jira. Inni immoo dhaawataan sirrataa kan dhufu akkuma duraan jedhame bal'ina qaba wannoon isaa rakkoon isaa jechuudha. Isa kana sirreessuudhaaf maal godhaatu jira jechuudha. Qorataa sirreessaa bakkee rakkoo jiru bakkee rakkoon itti mul'ate ammoo tarkaanfii fudhachaa hanga hoggansarraa ari'utti hanga hojiirraa ari'utti warra fakkeenyaafi baase haala amma jennu kanaan baase nuqunnameeti jira. Warra baase barannuma haguma hojii kanatti galle haguma xiinxala geggeessinee hojimaata haaraa diriirsinee deemnu kana nuqunname tarkaanfiirratti fudhan hin ariine hojiirra dhaabuudhaan tarkaanfii akkasii hadhaa'oon fudhateen. Wanti kun sirratu hin danda'u. Kanaaf isa san bakkeen itti sirrates jira. Bakkee nama fooyya'aa jirus jira. Bakkeen amma haalli ittiin bahamu duraan akka barbaadame bahamaa ture yeroo gabaabduu sana keessatti haalli ittiin fooyya'aa jiru jira. Akkuma jedhame waa hedduu wal qabata. Ciisichaan wal qabata. Fakkeenyaaf ciisichaan wal qabateet siree bakkee siree fooyyee qabu jira miti. Bakkee sanitti waa kaffalaniifaa waa kun koree adda addaatu jira. Koree fa'aa kennu. Ebinni miseensuma keenyallee haala ittiin keessa galee waan akkasii keessatti dhoobamee rakkoo akkasii uumutu jira. Isa kanallee addaan baasnee irratti hojjetaa jira. Bu'uuraan maaliin sirreessina jechuudha. Siree fooyyaa, mana fooyyaa, siree fooyyaa hundumaaf akka ta'u. Iddoo misooma hedduu qabdu. Misooma jallisii qabdu, oomisha bunaa qabdu, Wallagga keessaa hin qabdu, Jimma keessaa hin qabdu, akkasumas qonna adda addaa qabdu. Kanarraa gariin algamu kun qindeeffamee kaayyoo komishiniin bulchiinsa manneen sirreessaa ittiin hundeeffamee gama hojiirra oolchuutiin galiin achirraa argamu kun iftoomaan hanga hojiirra oolaatiin jira. Galiin akkuma jedhame achirraa argamu kun amma gara hektaara 421 irratti hojjetama barana jallisiidhaa fi roobaan jechuudha kan hojjetame. Galiin argamu akkuma jedhame galiin argamu jira. Galiin kun garuu baajeta mootummaa dhaabbata mootummaa waan ta'eef baajeta mootummaa keessaan ramadamu keessaa shallagama jechuudha. Achi keessatti galii ta'a jechuudha. Garuu fuulduraaf kan ta'uu qabu kan irratti hojjechuu qabnus kan mootummas amansiifnetti deemuu qabnu galii argamu sanirraa naannoo san rakkoo jiru. Amma rakkoo konkolaataa cimatu jira. Manneen sirreessaa keenya baay'een isaanii konkolaataan qabanii barana garuu kama qabnurraa akka argatan godinaalee hedduu akka argatan gooneeti jira. Haa ta'uuti garuu. Rakkoolee akkasii kanneen ittiin hiikuudhaaf galii argamu kana akkuma jiruun manneen sirreessaa naannoo sanaatiif rakkoolee jiran san hiikuudhaaf oolee kan jedhu akka aadaatti qabatamee mootummaa amansiisuudhaaf itti deemamee jira. Garuu sadarkaa tokko deemamee jira. Kan argamu san keessaa akka itti labsannuu fi bakkee iddoo rakkoo qabu. Akka maaxaramne gama gochuu jechuudha. Akka hantuunni nyaanne akka kira sassaabdummaan xiqqoo. Cinaadhaan hin alanfanne gama gochuutiin eegumsi godhamuuf ga'aa miti jedhama. Guddinoota adda addaa irratti galii argamu kana jallisiidhaan yeroo galus yeroo oomishamee galus yeroo gurguramu yeroo maal ta'u adeemsa mataa isaa danda'e qaba. Nama galmeessutu jira nama cheeggodhutu jira baay'ee of eeggannaa guddaa kan barbaadu akkuma jedhame jechuudha. Isa san iftoomina sirriitti uumuudhaaf waan galan kanneen
حالتی گل ماو تجرا حالتی باسیت او تجرا یرو گرگرام ولی چال باسیت انگور گرما یرو گل ولی کره تلالا اچه کیست هنگنون نکنومم حالتی نی هوجت ما جلو جرا کرو هنگن دیبات اچه کیست آبانی رگانجت اون کامنو لالات ودیفانو ارگانوس لالات چه گرات ردیب آلالات حالتی نه ادام باسا دیما جلو تجرا چودا کمیشنر بولچینسا منیسر سام ارومیان قاسم گلگلو گافلی کپی افتوما مراس سنیدی سف دیبی کنتنیف مکا داوتو تام کپی کنیتنی دوسنگرات فننام گلتوما سنیس گلتوما فتا